Itti yaanne. Qophiin kun torbanitti guyyaa tokko sa'aatii kanarraa jalqabee kan darbuudha. Qophii kanaan aadaa fi afaan, duudhaa fi aartii, walumaa galatti jiruu fi jireenya guyyuu hawaasaa, maanguddootaa fi hayyoota keenya afeeruun waan keenya warra keenyaan isin bashannansiisaa kan barsiisan isiniif qoodna. Itti yaanne. Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota keenya dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo. Egaan har'a tamsaasa kallattiidhaan isin waliin turra jechuudha. Egaan akkuma beekamu qophiin itti yaanne torbaniin qophiilee barsiisoo fi bashannansiisoo ta'a jennee yaadnu isin biraan gahaa turuun keenya ni yaadatama. Har'a immoo egaa kallattiidhaan istuudiyoo keenyatti argamnee teeknishaana keenya Taarikuu Firrisaa waliin isin faana turtii taasisa jechuudha. Egaan isinis dhaggeeffattoota keenya kanaan dura nu bilbiltanii akkasumas karaa ergaa gabaabaadhaan yaada keenya qilleensarra nu oolchaa jechuun keessan ni yaadatama. Nutis yaada keessanitti xiyyeeffachuudhaan har'a tamsaasa kallattiidhaan nu bilbiltanii akkasumas karaa ergaa gabaabaa nu barreessaa isiniin jenna. Nutis yaada keessan akkasumas ergaa keessan barreeffamaan nuuf ergitan kallattiidhumaan qilleensarra isin oolchina jechuudha. Akkasumas har'a qophiilee keenya ji'oottan darban isin biraan gahaa turre muraasa isaa isin yaadachiifna jechuudha. Egaan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo karaa toora bilbila keenya toora istuudiyoo jechuudha duwwaa 96765 duwwaa 13 irratti nu bilbilaa yaada keessan akkasuma qeeqa keessan nu gaa isiniin jenna. Akkasumas immoo warri nu barreessuu barbaadan karaa toora bilbila keenya duwwaa 9 irratti nu barreessaa. Nuti immoo yaada keessan kallattumaan deebisnee qilleensarraa oolchina. Irraan deebi'aa karaa toora bilbila keenya istuudiyoo duwwaa 96765 duwwaa 13 irratti nu bilbila. Akkasumas karaa ergaa gabaabaadhaan immoo duwwaa 9 irratti yoo barreessitan nu immoo yaada keessan qilleensarra oolchina jechuudha. Egaan dhaggeeffattoota keenya yeroo nu bilbiltan raadiyoo keessan yookiin immoo bakka wacaa qaburraa fagaadhaan nu bilbilaa isiniin jenna. Akkasuma yeroo nu barreessitan ergaa keessan sirnaan nu qubeessaa barreessaa isiniin jenna. Egaan gidduudhaan immoo qophiin itti yaanne maal keessa darbaa akka ture maal isin biraan gahaa akka ture isin yaadachiisna jechuudha. Anii fi Taarikuun egaa istuudiyootti argamnee qophii kana isin biraan gahuudhaaf asitti argame kanan jiru ani keessummeessaan Guutaa Dirbabaati. Egaan jalqaba irratti sirba tokko isin afeerree akkatti bohaartan nutillee yeroon kun egaa yeroo ayyaana warra musliimaa waan ta'eef waliin bashannanaa isiniin jenna. Sirba takkaalliin xannaa qalloo koo maalii kan jedhu isin biraan geenya kallattiidhumaan sirba kanaan bohaaraa isiniin jenna. Nada kaba mada sabab bereda ilu nada kaba mada sabab bereda ilu nada kaba mina jala kaba shole kumare shole kumare barri sangoota magaalaa shilingi mukenula barri durba babare walitti waamina barri sangoota magaalaa shilingi mukenula barri durba magaalaa walitti waamina sangoota ndajaa sangoota miro anama walaalta gurbaa jiru sangoota ndajaa sangoota miro anama walaalta gurbaa jiru baba jiru baba jiru baba jiru baba jiru
kamena yaasa maleen galchuun shakkii morma maatabena yaada maleen arguun kandoonii yaagoogo bu'ii yaashetti karaa deegaay sokkiitii ganaa kottu'ii naanni sookoroo deegaw kabbaree bibbiqiltu'ii yaamadaa kuba jalaay mammaree siliqiltu'ii yaamasaa kuleen talaa mulee kiyya kaakalloo kan abbaa kiyya muree jaalallee kiyya michuu mucatti biyya goree. Hello. Hello. Hello, eenyu jennu eessarraati? Hin dhaga'ama. Hello. Hello, dhaggeeffataa yookiin dhaggeeffattoota keenya. Hello. Hin dhaga'ama. Hello. Ayyeen dhaggeeffattoota keenya wal dhaga'uu hin dandeenye. Loko malini lurna bade bosana dawande wana wamtuze nokuba millate wana wamtuze noi nokuba millate lubule gala iya jali shono apaga machisini barediti nono tana babura isheiru kesai abenya mamatini balfamte otesa rangade gamada mako nabi kota bori dame kota bi kota bori antena dubistu shore ko marsi kota kori dame marsi kota kori rangade gamada mako nabi kota bori dame nabi kota bori antena dubistu gole ko marsi kota kori dame marsi kota kori layanga soda darbani mali bore faluda walfune mali layanga soda darbani mali dabo turada walfune mali kasgelo koya gelo koye kasgelo koya gelo koye matango murada gelo koye kasgelo koya gelo murama kasidi gelo koye kasgelo koya gelo matango muchada gelo koye kasgelo koya gelo muchakanani gelo koye kasgelo koya gelo kasgelo koya gelo koye kasgelo koya gelo kasgelo koya gelo koye kasgelo koya gelo simple barbanani nabani kalate jidide kuno apagatani ambate siksidu nishegadi sabaki tarkake sagalatu abane siturake ijara dinanune malmuni dabanguni sichala dinanune malkorri badaguni uduro gogamare yagoga marabesai anduro gowambare enu gozin kakeso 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 anduro gowambare enu gozin kakeso. Walitti deebinee jirra dhaggeeffattoota keenya. Egaa sirba Takkaaleen Xannaa sirba Eeluu Abbaaboor aadaa Eeluu Abbaaboor irratti xiyyeeffate dhageenya walitti deebinee jirra. Egaan dhaggeeffattoota keenya baay'een keessan nu bilbilaa jirtu. Haa ta'u iyyuu malee egaa karaa toora bilbila istuudiyoo irratti nu bilbilaa isiniin jenna. Karaa toora bilbilaa Duwwaa 9 67 65 Duwwaa 13 irratti bakka neetworkiin jiru irratti nu bilbilaa isiniin jenna. Karaa toora bilbilaa Duwwaa 9 Duwwaa 8 79 93 65 immoo barreeffama qofaan ergaa keessan dabarfachuu dandeessu isiniin jenna. Egaan baay'een keessan nu barreessaa jirtu qophiin keessan nutti toleera jechaa jirtu akkuma kanallee qophii keessan yeroo itti dabalaa kanneen jedhanillee ni jiru. Egaa maqaa keessan yeroo nu barreessitan guutummaan nu barreessaa isiniin jenna. Egaan ji'oottan darban kanaaf
qophiin itti yaadne sagantaa adda addaa hayyoota affeeruudhaan dhimmoota beekumsa hawaasaa yookiin beekumsa xabboo akkasumas beekumsa qe'ee kan jedhamu irratti yaada hayyootaa simbiraan gahaa turreerra. Akkasumas dhimma gadaa irratti xiyyeeffachuudhaan yaada hayyootaa akkasuma yuboota gadaa muraasa simbiraan gahuun keenya ni yaadatama. Akkasumas torbanoota as dhiyoo keessaa immoo dhimma afaan Oromoo keessumayyuu dhimma barreessuu qubeessuu irratti xiyyeeffachuudhaan hayyoota afaanii akkasuma barreessitoota akkasumallee namoota hayyoota ogeessota teekinooloojii fi odeeffannoo yookiin IT kan jennu muraasa isin biraan gahaa turuun keenya ni yaadatama. Egaan isinis qophiilee kanneen irraa waan hedduu akka barattanii abdii qabna. Egaan namoonni baay'een nu barreessaa turtaniittu keessumayyuu dhimma afaan Oromoo irratti afaan Oromoo nu ilaallata kan jettan ni jirtu. Egaan nutis qophiilee biroo kan isin barsiisaa isin bashannansiisan dirree irra baanee akkasumas bakka hunda ni geenya jennee abdanna. Egaa isin yaada keessan nutti hin qusatina ammallee nu bilbilaa nu barreessaa isiniin jenna. Egaan ammallee teeknishaana keenya waliin isin faanan jira. Amma immoo sirba tokko sirba maadii ashiitaa jedhu dhageenya walitti deebinaa. Ammallee qophii keenya waliin turtii gaarii isiniin jenna. Nashita ya firiti mira baritu sinarga walla ke tinjira yomu masir kada darra ke najira ashita Ashita nashita ya firiti mira baritu sinarga walla ke tinjira yomu masir kada darra ke nachira ashita Hello?
Hello, eenyu jennu eessarraati? Hello? Ate kabe. Inna gaama eenyu jennu eessarraa? Addisu Sanbatoo jedhama godina Iluu Abbaa. Eenyu? Addisu Sanbatoo. Addisuu Sanbatoo godina Iluu Abbaaboor. Ana allee ganda caaturra. Ajee obbo Addisuu obbo moo eenyu jennu? Eeyyee. Ajee yaada keessan itti fufaa. Qophiin keessan baay'ee kan barumsa guddaa namaa kennudha. Hubannoo guddaa kan namaa kennee yaaduma jiramaa guddinaa keessatti kan barumsa namaa kennudha. Afaanii irrattis aadaa irrattis dabalatu ta'e. Baay'ee kan nama gammachiisu nama barsiisudha jechuun barbaada. Fayyaa ta'a. Mee qophii keenya irratti hanqina maaliitu jira jettanii yaaddu? Hanqinni jiru hanqina yerooti. Yeroo keessattuu baay'ee gabaabaadha. Oduu keessa dabalame jechuun yaada. Yeroon hin gabaabbateetti. Itti dabaluuf hin yaalla waan nu bilbiltaniif galatoomaa. Galatoomaa akkanuma itti fufaa baay'ee gaariidha waan nama barsiisu gaariidha jabaadhaa jechuun barbaada. Galatoomaa waan nu bilbiltaniif ammallee nu dhaggeeffadhaa yaada keessa nutti hin qusatinaa isiniin jenna. Turtii gaarii. Nashita ya firiti mira baritu sinarga walla ke tinjira yomu masir kada darra ke nachira ashita Hello? Hello. Hello, eenyu jedhu eessarraa? Hello. Hello, dhaga'ama. Hello. Hello, dhaga'ama. Eenyu jennu eessarraa? Sagalee keessan xiqqoo ol kaasa. Hello? Safitigeti dilena rakachun ansumaf jeti way ansumaf jeti ashita ashita nashita ya firiti mira baritu sinarga wallaki tinjira yomu masir kada darra ke nachira ashita Hello? Hello, eenyu jennu eessarraati? Hello? Wal dhaga'uu hin dandeenye? Gombisa jalala sene dagameti karamba hundabe keessa fifigeti dilena rakkachun ansumaf jeti way ansumaf jeti ashita ashita nashita ya firiti mira baritu sinarga wallaki tinjira yomu masir kada darra ke nachira ashita walitti
deebinee jirra dhaggeeffattoota keenya. Egaan sagaleen baay'een keessan nu bilbilaa jirtu. Hello? Hello, eenyu jennu? Hello, Amanuel jira. Amanuel eenyu eessarraati? Hello, godha. Hello? Nagaamu? Hin dhaga'amu, ammatti fufi. Wal dhaga'uu hin dandeenye. Dhaggeeffattoota keenya yeroo nu bilbiltan bakka neetwoorkiin mijataa ta'etti bilbila akkasumas bakka wacaarraa fagaadhaa isiniin jenna. Egaan sirba maadii dhageenyee walitti deebinee jirra. Amma immoo namoota nu barreessan akkasuma bilbila duwwaa 9 irratti nu bilbilan achirratti illee egaa dhaggeeffattoota keenya karaa erga gabaabaa yaada keessan nuun gahaa jennee turre. Haa ta'u malee Amaanuel Fiqaaduu godina Iluu Abbaaboor aanaa Daarimuurraa qophiin keessan baay'ee nutti toleera. Itti fufaa nuun jedhee jira. Akkasuma bulaa Lolaasaa jedha. Tolasaa jechuu barbaade fakkaata. Godina Iluu Abbaaboor aanaa Halluutti qophiin keessan baay'ee nutti toleera. Itti fufaa nuun jedhee jira. Egaan dhaggeeffattoota keenya nutis qophii keenya fooyyessuuf yaaddi keessan galtee nu taasisaniin jenna. Egaan qophii keenya ammas dhaggeeffataan bilbilarra jira naan jechaa jira teeknishaan keenya. Hello? Hello. Hello, eenyu jedhu? Umar Takkaa Iluu Abbaaboor aanaa Geejjibaa. Eenyu? Umar Takkaa. Umar Takkaa? Eeyyee. Umar Takkaa baga nagaan dhufte? Baga nagaan nu eedde. Dhaggeeffataa keenya? Eeyyeen dhaggeeffata maamila keessa yeroo maraati. Maamila keenya ta'uu keef si galateeffannaa. Mee qophii keenya hordofaa turtee jalqabaan gammaatti? Eeyyeen. Galatoomii. Mee yaada qabdu akkasuma jabina jiru akkasumallee caalaatti hanqina jiru akkasuma waan fooyyessuu qabnu. Qophiin keessan illee bareedaadha. Yeroo baay'ee bilbila kana irratti rakkisaan yeroo qophii kallattii hojjetan jechuudha. Gamaara. Dhaga'amaa jira. Mee raadiyoon si bira jiraa? Raadiyoo malee karaa bilbilaallee yeroo baay'ee hin dhaga'amu. Hunduu yeroo qophiin hin jira qophii yaada kennaa yeroo isin jettan yaadallee kennaa turre. Bilbila kallattiidhaan moobaayiliidhaan hin dhaga'amu jechuudha. Ammumallee kan rakkisaa jiru dhaggeeffattoota baay'ee. Haa ta'u hin fooyyessina. Raadiyoodhaan kallattiidhaan dhaggeeffatamee sagalee ofii dhaggeeffate namoonni hedduun isin waliin dubbata malee. Dubbii keessa karaa bilbilaatiin hin dhaga'amu. Fooyyessuuf hin yaalla qaama dhimmi ilaallatu ittiin dabarsinaa waan nu bilbilteef galatoomi. Qophii keenya irratti akkam maaltu dabalamuu qaba maaltu irrachuu qaba jetta? Qophiin keessan illee baay'ee gaariidha. Kanaan dura yeroo dhiyoos illee qophiin gaaffiif deebii haala gaarii ta'in faaraa yeroo baay'ee adda citee ture. Amma garuu haala gaariidha jechuudha. Qophiin filannoo sirbaas gaariidha. Kana malees immoo qophii yaada uummataa kan jedhamu kan guyyaa kibxataa ture wayii amma adda citeera. Innitu deebi'ee dhaggeeffattoota jajjabeessuudhaaf illee qophiin dhaggeeffattoota hirmaachisu aartii daawwatee wal qabate illee itti dabalamee jechuun barbaada. Baay'ee galatoomii yaadni kee furmaata argachuu danda'a jenna. Egaa dhaggeeffattoonni keenyas akka hubataniif aartiidhaan qophii keenya irratti bilbilaan isa ta'u barreeffamaan nu ergitanii hirmaachuu dandeessu isiniin jenna. Fixxeetta Anwaar? Eeyyeeni yaada koo xumure. Baay'ee waan nu bilbilteef galatoomii abballee nu dhaggeeffadhu yaadaaf qeeqa kee nu biraan hambisiisiin jenna. Egaan dhaggeeffattoota keenya ammallee nu bilbilaa nu barreessaa isiniin jenna. Egaan dhaggeeffattoota keenya torbanoota darban qophiilee keenya keessatti waan dhimmoota beekumsa hawaasaa akkasuma dhimma gadaa fi afaan irratti isin biraan gahaa turreerra. Egaa itti yaadneemti kaayyoon isaa qophiileen isaa jalqabuma irratti iyyuu heloo dhaggeeffataan galeera naan jechaa jiru. Heloo
hello wal dhaga'uu hin dandeenye. Egaan walitti deebinee jirra dhaggeeffattoota keenya nu faana jirtu jennee abdanna. Egaan kaayyoon isaa hawaasa tajaajiluu akkasumallee hawaasi hirmaachisuudha jechuudha. Beekumsa hawaasa keessa jiru hawaasumaaf deebi'ee mul'isu akkasuma gama aartiidhaan yeroo baay'ee akkuma beekamu egaa artistoonni hawaasa keessa dhokatanii jiru waan ta'eef kaayyoon itti yaadne illee namoota dandeettii aartii qaban walaloo akkasuma diraamaa baacoo adda addaa qopheessuu kan danda'an hawaasaaf dhiyeessanii akka beekaman taasisuudha jechuudha. Inni biraan barnoota irratti xiyyeeffata jechuudha. Barnoota irratti gaafa jennu yeroo ammaa akkuma beekamu aadaan barachuu laafaa dhufaa jira jechuudha. Isa kanaaf irratti hojjechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa hawaasni hubannoon inni raadiyoof qabu akkasuma miidiyaaf qabu xiqqoo laafuu ni mala. Egaan dhaggeeffattoota keenya rakkooleen adda addaas jiraachuu ni malu. Dhaabbileen oomisha isaanii beeksifachaa qophii kana akka tumsan ni gaafanna. Haa ta'u malee dhaabbileen adda addaa dhaabbileen dhuunfaa akkasuma mootummaan illee kana hubachuun gaariidha jenna jechaadha. Egaa qophiin itti yaadne gara fuulduraattis qophiilee haalaan nama bashannansiisan qopheessuudhaaf qophii isaa xumuraa jira jechuudha dhaggeeffattoota keenya. Egaan ammas dhaggeeffataan toora bilbilaarra jira. Hello. Welcome. Akkam? Nagaadhamni. Nagaa. Yeroo. Eenyu jennu eessarraati? Zallaqee Abdiisaan jedhamu aanaallee wantoon onurra. Zallaqee Abdiisaa aanaalleerraa. Ayyee mee yaada kee itti fufi? Ayi qophiin keessanii bareedaadha. Xiqqoo ishee haala yeroo gabaabsitanii yeroo fooyyessaa. Sirboota immoo sirboota ariifii of seeraadha. Ayyee galatoomii si affeerraa. Kana dubbii afaanii irratti immoo jajjabaadhaa baay'ee nutti toleera. Afaan guddachuun baay'ee ariifiidha waan ta'eef namoota hunda jajjabeessa. Ayyee fayyaa ta'ii yaada biraa qabdaa waan dabaltu hanqina jirus yoo nutti himte bilisaan. Hanqinni jirullee haaluma yeroodhuma irratti hundaa'uudha waan biraan haala bareedaa irratti jajjabaadha. Ayyee galatoomii ulfaadhu ammallee nu dhaggeeffadhu yaada kee nu biraan gahi jenna. Ayyeen egaan dhaggeeffattoota keenya ammas nu waliin jirtu jennee abdanna. Ammallee yaada keessan akkasuma qeeqa keessan nu biraan gaa turtii nu faana taasisaa isiniin jenna. Dhaggeeffataan toorarra jira amma beera dhaggeeffattoota keenya. Egaa amma immoo gidduutti sirba tokko isin afeerree walitti deebinaa. Sirba Solomoon Dannaqee isin afeeraa ittiin bohaara. Mucaadha chaappaa gaaddisee garaana barata yoo ilaalan fuulas qeensa miila isheetii kaasaati amma rifeensa mataa ishee ilaala kan gootaate leensa kan hafe maal himu anumaaf naadhiisa iyo na taa'u kana taa'u.
intaloo bareedduu nafsiinku na jalaa fudhattee nafeeku intaloo bareedduu nafsiinku intaloo bareedduu nafsiinku na jalaa fudhattee nafeeku intaloo bareedduu nafsiinku intaloo bareedduu nafsiinku na jalaa fudhattee nafeeku intaloo bareedduu nafsiinku maal akkana taatu intaloo bareedduu nafsiinku simittii biriiko intaloo bareedduu nafsiinku jaalalli kee haama intaloo bareedduu nafsiinku batte kaafuuriko intaloo bareedduu nafsiinku yoo silaaleen kuubu intaloo bareedduu nafsiinku egaa maal na wayya intaloo bareedduu nafsiinku yoo tattamma goote intaloo bareedduu nafsiinku jajjabaatee fayya intaloo bareedduu nafsiinku dachanaa fudhattee nafee si dagaa'ela yoo warreen tana gurra deebistee firaa ilaala si dagaa'ela yoo warreen tana gurra deebistee firaa ilaala nu eebbifadha abbaa matiisi ollaan hin deemtu lammiin birrisi gammadaa sirba gammachuu keenya dhugaa taphadha nyaata gara keenya intaloo bareedduu nafseeku intaloo bareedduu nafseeku tajaajilaa fudhattee nafeeku intaloo bareedduu nafseeku intaloo bareedduu nafseeku tajaajilaa fudhattee nafeeku. Hello dhaggeeffattoota keenya. Hello. Wal dhaga'uu hin dandeenye. Lammiiko si yaade nafsiiko. Dargagoo shaamuu utaalise harkaa wal gahe ishooka ishooye ishooka ishooye gogaa keenyaan utaalise dargagoo gibe mi'ooftuu dambe utaalise dargagoo dambe. Hello. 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 Wal dhaga'uu hin dandeenye. Gammaata maalii tabeessa dhaqe iyyis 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 ijoollee arjoo taphaadhaa maalii ijoolleen kom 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 yes kello kom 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 yes kello kom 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 yes kello kom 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 yes kello kom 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 akka baaki wal dura teessa akka beeki bareedde teessa ibukaay bareeddu leessa akka baaki wal dura teessa akka beeki bareedde teessa ibukaay bareeddu leessa kom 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 yes kello kom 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 yes kello kom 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 yes kello kom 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 yes kello kom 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 taphaadhaa ijoollee biyya keenya kom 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 yes kello kom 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 aleela. Walitti deebinee jirra dhaggeeffattoota keenya. Egaa sirba Solomoon Dandaqee akka bohaartan abdii qabna. Egaan dhaggeeffattoota keenya ammallee nu barreessaa jirtu akkasuma nu bilbilaa jirtu jechuudha. Egaa amma immoo namoota karaa toora bilbila keenyaa nu barreessan maqaa isinii dha'uu yaala jechuudha. Maqaan koo Yoonaas Tashoomaa. Yeroo nu barreessitan dhaggeeffattoota keenya haalaan qubeessaa isiniin jenna dhaggeeffattoota keenya. Maqaan koo Yoonaas Tashoomaan jedhama. Godina Iluu Abbaaboor aanaa Algeesaachi ganda Hagayyoo Bogos. Baga jala bultii ayyaana Idiladaan geessan jedhee nu barreessee jira. Akkasuma baay'een keessan egaa qophiin keessan nutti tolee jira jettanii jirtu jechuudha. Egaan yeroo nu bilbiltan bakka neetworkiin mijataa ta'etti nu bilbilaa jenna. Akkasumallee yeroo nu barreessitan haalaan qubeessaa isiniin jenna. Egaa dhaggeeffattoota keenya qophii keenya gara xumuraatti
fideen jira jechuudha. Ogeessa teeknishaana keenya taarikuu waliin turtii isin waliin taasisaa jira jechuudha. Egaa qophii keenya irratti ammallee yaada yoo qabaattan nu barreessaa, nu bilbilaa, yaada keessan irratti hundoofnee qophii keenya fooyyessaa akkasuma yaada isin bashannansiisaa, isin barsiisu, isin biraan ga'uudhaaf nutillee itti qophoofna jechuudha dhaggeeffattoota keenya. Ammas turtii nu faana taasisaa isiniin jenna. Amma sitti ammas sirba tokkoon isin afeeraa, sirba gammachiis waliin ammallee turtii taasisaatti bu'aaraa nu barreessaa, nu bilbilaa jenna. Foli urgarita sabontu lokam jirta Nedu kamise dadona riplise kotu bale kotuka Gada foli urgarita sabontu lokam jirta Nedu kamise dadona riplise kotu bale kotuka Barbacha kira ganda warailu Gargatu manena nora fembodo Bolcha sabe dirtare boretu Idirana karina kotu sabontu Odi urgarita sabontu Ulokam jirta Baredu kamise Gado dari pise Kotu male Kotu ka Foli urgarita sabontu lokam jirta Baredu kamise gado dari pise kotu male kotuka Jalala betu bontuna da bosa Ergageti wallo simama la noksa Gofare mbasadi bade jijiste Afsadale walta jalalan namite Foli urgarita sabontu lokam jirta Baredu kamise gado dari pise kotu male kotuka Sanjira esana barbada anam fakesite sagali jawada Barbacha ke dage ganja warra ilu si argatu male anu rafem bolu Barbacha konjori naaf kabanna fedi nawamina nufa asanjira jadi Bombolcha si dabe jirtare borana kijirana inkai naaf kotu sabona
qabanna fedi nawami nanuha asanjra jeri nawami nanuha asanjra jeri Hello? Oh. Hello, eenyu jennu eessarraa? Oh, kam jirtu? Nagaa, eenyu jennu eessarraati? Taarraqany Mokonnin jedhama. Taarraqany Mokonnin eessarraati? Buunoo Beddellee aanaa Coolaa Gadda Foodoo. Buunoo Beddellee. Hayyee baga nagaan dhuftanne. Baga nagaan dhuftan jennees. Hayyee maa yaada keessan gabaabinaan nuuf qooduu yaala? Yaada ni qabu. Nagama. Hello. Wal dhaga'uu hin dandeenye egaa dhaggeeffattoota keenya baay'een keessan nu barreessaa jirtu egaa yeroo nu barreessitan dhiifama waliin qophii keenya qofa irratti xiyyeeffadhaa isiniin jenna akkasumallee yeroo barreessitan haalaan qubeessaa barreessaa isiniin jenna egaa baay'een keessan nu barreessaa jirtu qophiin keessan baay'ee nutti tolee jira akka kanaan itti fufaa ani Darajjee Tasfaayee Raggaasaa jedhama godina Iluu Abbaaboor aanaa Algee Saachiirraa waan nu barreessiteef galatoomi isiniin jenna egaan baay'een keessan nu barreessaa jirtu akkasuma nu bilbilaa jirtu egaa hanqina neetworkiif jecha wal dhaga'uu hin dandeenye egaan gabaabumatti qophii keenyaarraa xumuruuf seekendii muraasatu nu hafa jechuudha egaa dhaggeeffattoota keenya kanneen amma yoonaatti nu dhaggeeffachaa turtan guddisnee isin galateeffanna akkasumallee kanneen nu barreessaa nu bilbilaa turtan guddimnee isin galateeffanna egaan gabaabaadhumatti qophiin keenyaarraa kana fakkaata ammallee qophii keenya irratti yaada qeeqa akkasuma gaaffii yoo qabaattan nu barreessaa qophiilee keenya immoo dhaabbileen akkasuma dhaabbileen mootummaas ta'e miti mootummaa tumsa aadaa keessan akkasuma afaan duudhaa hawaasaa guddisaa isiniin jennaa oomisha keessan illee ittiin beeksifadhaa qophiileen itti yaanne qophiilee bashannansiisoo barsiisoo ta'an hedduu qabatee dhufee jira torbaniin egaas sa'aatii kana akkasuma guyyaa sanbata duraa sa'aatii 9 kaasee turtii isaa isin faana taasisa jechuudha egaa amma yoonaatti isin keessummeessaa kanan ture teeknishaana keenya taarikuu tarrafaa waliin ta'uudhaan isin faana kanan ture ani Guutaa Dirbabaatii egaa dhaggeeffattoota keenya qophii keenya har'aa xumureera sanbata dhufu ammoo qophiilee babbareedoo mimmiidhagoo isin bashannansiisaa isin barsiisan qabannee isinii dhiyaannaa ammasitti nagaan naaf tura sirba kana isin afeereen asumaan dhagaadhaan madhaa qophiileen raadiyoo hawaasa xiyyeeffataa FM 95.6 garuu itti fufu torban gaarii. Abaya dia, lela fi kote ama
tiksa namuda duga kijabile tiksa abaye tiya ambogu bantiya ibsa banati mudari rani tiya ibsa banati abaye tiya dedu tena malaki awanobi dedu tena malaki awanobi abaye tiya nabale nabale sabo nabale abaye tiya lela bigo te amarati sabo lela bigo te amarati shole walar kunole shole walar kunole maliya wale ko de magarako sumaga kese siagarako ayuma dandese de magarako sumaga kese siagarako ayuma dandese mama darata mali garana mama rachuganda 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 kala la deda ojole kala la de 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 Dasitia ya disole malangoda ya shole tia Dasitia ya disole malangoda Dasitia ya disole malangoda ya shole tia Garara fudi de rabate nalula Dasitia ya disole malangoda ya shole tia Garara fudi de rabate nalula Asimi tima ni gara kinti kana kurama lato Asimi tima ni gara kinti kana Asimi tima ni gara kinti kana ya shole tia Amala do watan sala kinti kana Dasitia ya disole malangoda ya shole tia Garara fudi de rabate nalula Dasitia ya disole malangoda ya shole tia Garara fudi de rabate nalula Ya kolalutia ya kolalutia kolalutia ya kolalutia kombo lalutia kombo lalutia ya kolalutia kolalutia kombo lalutia kangotia kote kolalutia kangotia kote kombo rimal koda irka grandi de kolalutia irka grandi de soto mi mal koda ya kolalutia ya kolalutia ya kolalutia kombo lalutia ya kolalutia Udila baini kangada Udila baini kangada Udila baini kangada Udila baini kangada itti yaanne Qophiin kun torbanitti guyyaa tokko sa'atii kanarraa jalqabee kan darbuudha. qophii kanaan Aadaa fi afaan, duudhaa fi aartii, walumaa galatti jiruu fi jireenya guyyuu hawaasaa, maanguddootaa fi hayyoota keenya afeeruun waan keenya warra keenyaan isin bashannansiisaa kan barsiisan isiniif qoodna. Itti yaanne. itti yaanne.